Biyya faranjittis mana ijaarradhe. Allahu Akbar. Mana bareedaas ijaarradhe. Maashaallah. Jabuutittis hoteela bareedaa ijaare. Maashaallah. Dirdhawatti illee isaaniif beekaate haa ta'u nama biraatti illee ga'u baadhu hoteela caayaa isin ijaare. የምታውቁ ስለ ቢ ካፒታል ሆቴል በድሪ ይባላል። Ee, Badriis ni beeyna, Bii Kaapitaalis ni beeyna. Kottu qaceelloo dhaggeeffadhu deebisaa kee. Haji Badrii Doolaal. Abbaa hoteela B Capital. Abbaa dhaabota adda addaa gaa Finfinnee keessa, Adaamaa keessa, Dirree Dhawaa keessa, bakka adda addaati. Hatta hanga Jabuutiitti, Kanaadaatti. hanga Kanaadaatitti. Mana magaalaa takka takka yoo taate malee magaalaa hunda keessa hin jirre. Magaalaa hunda keessa hin jiru. Mana akkasiitu gaara keessa ijaaramee jira waan ajaa'iba isinitti ta'u. Sii galtee miti. Miqqanyaan nama si ergatees ni beeyna. Eenyu akkas duuba jirus ni beeyna, irra geenye jirra already. Hin rakkatin. Atis Kaalifoorniyaa jirta? Amin Kaalifoorniyaa tuu. Okay? Biyya faranjittis mana ijaarradhe. Allahu Akbar. Mana bareedaas ijaarradhe. Maashaallah. Jabuutittis hoteela bareedaa ijaare. Maashaallah. Dirdhawatti illee isaaniif beekaate haa ta'u nama biraatti illee ga'u baadhu hoteela caayaa isin ijaare. Akkas. Bishooftuu fi Adaamaa keessatti illee eegaluuf hin deema. Hamma wanni kun na gammachiisa tokko nan gammachiisa. Allahu Akbar. Baadiyyaa jiru kun. Ka baadiyyaa jiru kun. Haji Badrii Doolaal. Abbaa hoteela B Capital. Abbaa dhaabota adda addaa gaa Finfinnee keessa, Adaamaa keessa, Dirree Dhawaa keessa, bakka adda addaati. Hatta hanga Jabuutiitti, Kanaadaatti. hanga Kanaadaatitti. Mana magaalaa takka takka yoo taate malee magaalaa hunda keessa hin jirre. Magaalaa hunda keessa hin jiru. Mana akkasiitu gaara keessa ijaaramee jira waan ajaa'iba isinitti ta'u. Yoo gabaabsine isaan waan jayyoo qabaatan isaanii kan hin eegarin ijaashi. Nagaa, nagaa, nagaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee ijoolleen tun ana ijoolleen jaari dhiifama naa godhaadha. Ilmaan kiyya. Akkuma isin beeytanitti qabsoo namni quban qabne rabbumaa beekaaf malee isaan hin beeyneeni saba kana jiraachisanii, afaan jiraachisanii, amantii jiraachisanii tadiyyaa boodatti deebina. Isaan kun har'a isin dhufuun akkam jettan isin? Wayyaa addani? Eda jara sun ni qajeellaa du'aa'ii fudhadhaan jenne? Du'aa'ii fudhattaniimi? Anasii fi Najjaashin isiniif dhufanii du'aa'ii itti godhadhaa fudhadhaan isiniin jeeme? Ta duraan dura assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ani akkuma isin beektan lafarra malee qilleensa irratti illee argamu. Qilleensi kiyyaas isaanii, feesbuukiin kiyyaas isaanii, abdiin tiyyaas isaanii. Har'a isaan as naa dhufuun ana wajjin asitti argamuun waan biraa waan dalagame hunda rabbi dalagee sababa gooneen alhamdulillahi rabbil aalamiin. Gaara nama kan dhufanii na arganii gaara kana keessatti irra eeguu ture. Cina laalame. Gaafaan kophee dhabu as keessatti re'ee jala fiigus numa jira. Asirraayin gartee. Kophee beekaatu dhiiftan gaa. Oguu horofa. Horofni hin ta'u. Gaarri kun gaara seenaa qabu gaarran gartee ajaa'ibaati. Har'a ana hasaasa hedduun beeku garuu wanni takka taniin himachuu barbaadu dubbadhu naan jaan biyya faranjittis mana ijaarradhe. Allahu Akbar. Mana bareedaas ijaarradhe. Maashaallah. Jabuutittis hoteela bareedaa ijaare. Maashaallah. Dirdhawatti illee isaaniif beekaate haa ta'u nama biraatti illee ga'u baadhu hoteela caayaa isin ijaare. Akkas. Bishooftuu fi Adaamaa keessatti illee eegaluuf hin deema. Hamma wanni kun na gammachiisa tokko nan gammachiisa. Allahu Akbar. Baadiyyaa jiru kun. Ka baadiyyaa jiru kun. Kanammaas katirfii irraan argate. Hammasumaan dhaammachuu barbaadan. Naggada. Kana katirfii hin qabne kana ganda kanatti har'a gaa rabbii abri rabbii dura dhaabbachuu hin danda'an malee silaa Haji Mahamad Doolaalee fi Faaxumaa Magan warri nadaan silaa as jiraatanii daran gammadan jeetii yaada. Obboleessi kiyya Abdurrahmaan fi Musxafaa Fanfaanis. Garuu wanniin ifatti himu haasawa kiyya keessaa har'a Finfinnee guutuu keessa fooqii ittiin dheertu ijaaruurra kana har'a na gammachiise. Maaliif wayiin isinii hima. Namni sadii miila arrii fi gara arrii fi mataa arrii. Lamaniin qaba, tokko hin beeku ani, mataa arrii isiniin qaba. Asii isiniin qaba. Miilarris ni qaba. Miila arrii isiniin qaba. Miila arrii kana keessa waa hedduun deeme. Lafa akkanaa tana, gaaran akkanaa kana, qilleensa akkanaa kana biyyaan irraa jiru sun saayyan maallaqaan bitan. Dhugaa rabbii. Yoo rabbiin nuun fadhe. Inshallah ijoolleen xiqqoon akka biyya faranjii tana gun guddadhe doktoraan taa'ette, gun guddadhe injiinaraan taa'ette. Anis ganaan guddanne gaafaan guddadhe. Ganda kanattiin hoteela akkasii sun ijaaree addunyaan akka dhuftee as daawwannu yoo rabbi jee inshallah. As qofaa miti, laggeen hunda kan Oromiyaa kana kana babbareedu hunda ganda kiyya qofa osoo hin ta'in kanaan hawwii qaba malee ani magaalaan magaalaadha. Magaalaas ni guddifanna teenya. Ammoo lafa nuti qabnu tan waa'een sii namaan galin akkamittiin nama beeksisaadhaan. Yeroo waan kana asitti eegallu kan maraataa naan jees ni jira. Kan mataa hin dalagu jees ni jira. Ani immoo uummata xiqqoo takkaan eegale kan duraa rabbii godhe alhamdulillah. Achi gaditti yoo rabbi jee uummata irratti isin hima. Namni waan kana irratti du'ee jiru akka tokkoffaatti Mahat Ibrooti. Obboleessa kiyya isa kan waan kana hoggane. Abtaamuun as ni jira? Achi gad jira. Inninis akka injiinaraatti isa duwwa gaammoo dhiira hundaa jira. Ammoo akka hogganetti isa. Hin dhufuun jeen amma fixxu. Fixeetuma na yaamiin jeen. Arra hidhaa laga gartee abbaay sunii fi kunis anna biratti akkuma tokko. Abiyyiilee nan dhagayini. Akkuma inni gammade sun ittiin gammade irraa ani. Suniifis gammadeetiin kanaafis gammade gammachuu lammuudha jechuudha. Walitti dhaabbattee jechuudha. Kanaaf amma dhaamsi kiyya sunuma waan magaalaa guddoo keessa goggodhu hundarra sanaan na gammachiise obboleeyyan kiyya illee baga naa dhuftan isinis naa dhufaas hin jenneen. Maaliif isin akka uummataaf qaqqaboo uummataa dhaabbatee ilaa umurii teessan naga lafa kaatan sagaleen waan jettan dhabdanii gunuunitanii jettanii uummata keessan sagalee sun waan taphaan seenaa. Uummanni hedduu isin jaalata. Isinillee beeka edagguun maqaa keessan dha'u hedduu gammadanii baga dhuftanii baga isin nu argamtanii waan hafichi gadiin buunaati. Isin hundinuu galatoomaa. Dhaamsi kiyya ijoollee namni maal jaa mana jaarte ganda kanaa hoo maal goote gaafin jettu qaba kaati way olamti. Gaafiin bishaanillee laga sun irraa kaafne meetira 500 oofne akka layni asuma jira bishaan yaa'u jira kun gaarumana jira fagoo miti ammoo gandatti illee akkasitti ol baafnee fi lammaffaa ittiin yaade dhuguma holiif naa beektaa ol sobuun gaarii miti qilleensarra illee jiraannu sababa rakkoo nama keenyaa gabrummaan irra turtee fi haala jiruun joolloonni dargaggeessi ganda kanaa jiruuf irraa jira jechuun asiin Soomaaliin bishaanitti fixan. Duuba ani yoon mana barnootaa ijaare eenyutti barataa namni yaa'u jira. Manni barnootaa kanama jiru yoon waan biraa godhe namaaf gootaa mire kana maal godhuun qaba kaniin jehuun amata 23 dabre kana dura ganda kanarraa hin eegale nama Kanadaa nama baasu waan fedhanillee haa jedhanii asirraa hin eegale ganda kanaa lakkoofsa namaan an achi baasee ani hin beeku gandi haa isin himu. Isaan sunirraa maaltu na gammachiisa? Tokkoffaa haadha abbaa isaanii gargaaru, ganda kana gargaaru, yoo waan guddoo godhuu dadhabanillee deebi'anii amma irra guddaan isaanii haadha abbaa isaanii magaalaa galchanii jiran. So ganda lafa jijjiiruu hin dandeessu. Yoo immoo lafa tana gaara kana humnaan cabsuu hin danda'a. Akkamittiin mataa isaanii jijjiira jeetiin namni yoo achi bahe biyyaafis waa godha, lubbuu isaatiifis waa godha, warra isaatiifis waa godha. Piroojeektiin biyya guddoon taniin irraa eegalee akkaan Kanadaa dhaqatti NGO dhaabee suni ilaa irra deemu jirti. Akka waliigalaatti lakkoofsaniin hima jeeyoon ilma namaa guutuu shanyiin hin baasin hin qabu. Rabbiin baase sababa ilma namaa amata 2 dura lakkaawatiin nama 5083 amma arran beeku immoo lakkoofsa harkaan qabu ittuma deemu jirti. NGO'n gaafa nan dhaabe dhaqee dhaabee akka amantaa kiristaanaa malee NGO'n biyya sun hin jirtu. Namni dura waan sun dhaabe ana. Tarraamaayyii tattiin xiqqoo turte waldaa 42 keessa har'a waldaa 132 jira kan akkasii. Sun keessa har'a rabbiin tokkoffaan baasete mataa duraatirra jira waa hundaanu biyya sunitti. Jaarraa kaanee tunis rabbii godhe anaami sababa ilma namaa biitti teenya ammatti as yaana malee irraa yaanu haa taatu immoo biyya biraatis dhaqanii arkuun deemanii dalaganii deebi'uun addunyaa qiimaa gaara kanaa qilleensa kanaa deemuu suniin na barsiise. Fagaachuu suniin na barsiise akkasii jabaadhaa walitti deebinaa waan hafees achi keessatti dubbannaa. Isin obboleeyyan galatoomaa baga nu dhuftan baga laga mixee burqaa mixee bakka obboleessa keessatti dhalate dhuftanii gandi kun wayin isin himatan boodallee dubbattan bakar waaree kun gaara sun jala dhalate laal. Qilxoo sun gaddabarree bakka manni jiru sun gartaa yoo gaddabarre achi dhalate. Mul'isa abbaa gadaa gaara kanaa achi dhalate asii achi dhalate. Gandii ana qofaa mechuu kan irraa ba'e, dhiira hedduutu asirraa ba'e. Akkasii walitti deebinaa, galatooma, ammaaf asuma dhaabna. Jazaakumullah khairan, baga dhuftan. Jaallan kabajamoo, manni ammaan tana jirru kun nuufillee haajiifillee waluma qixa. Maaliif haajii Manni isaanii faarii. Bakki jireenyaa asii miti isaanii. Kunoo mana Kanaadaa qaban, Jabuutii qaban, Finfinnee maal akkasii biyya tana guutuu keessaa qabanii hum biyyuma bareechuu akka nutillee gisee biittii bareedde gammannutti inninis hogga dhufe keessummaa buleetuma deema, nutillee hogga jaarsoo dhufne buleetuma deemna. Akkas. Kan akkasiiti. Manni kun maali mee? Mee namni keessa beeka eh? Kuni ቻችሁ ነው የምታውቁት ስለ ቢ ካፒታል ሆቴል? በድሪ ይባላል። Ee, Badriis ni beeyna, Bii Kaapitaalis ni beeyna. Kottu qaceelloo dhaggeeffadhu deebisaa kee. አንተ ሸማግሌው አዳምጠው እስቲ፣ ይሄ ቪዲዮ በደንብ አዳምጠው። እሺ፣ halkanii guyyaa uma Bii Kaapitaal haasoyta, halkanii guyyaa social media kanarra baate sii fi nama si fakkaatanillee ganaa hinaaffaadhaan garaa keessa mucuq isin goona, mucuq isin goona garaa keessa. አንተ ሸማግሌው አዳምጠው እስቲ፣ ይሄ ቪዲዮ በደንብ አዳምጠው። እሺ፣ halkanii guyyaa uma Bii Kaapitaal haasoyta, halkanii guyyaa social media kanarra baate sii fi nama si fakkaatanillee ganaa hinaaffaadhaan garaa keessa mucuq isin goona, mucuq isin goona garaa keessa. Bii Kaapitaal illee ni beeyna, Badrii illee ni beeyna. Bii Kaapitaal ganaa magaalaa Itoophiyaa keessa jirtu hunda keessatti babal'atee yoo xiqqaate waggaa tokkichaa kana keessa Bii Kaapitaal afur magaalaalee Itoophiyaa keessa jiru keessatti ijaarsa eegalee ni xumurama waggaa kana keessatti. In 2026 you will see it. Badriillee ni beeyna, isinillee isin beeyna waan isin taatan. Miqqanyaan Amaaraa, diqaalaan Amaaraa tan abbaa qabeenya Oromootiif hin haftee halkanii guyyaa hirriiba dhabdu, Oromoon gana jabaattee abbaa qabeenyaa taatee biyya san keessatti in mul'atti. Yaa warra hattuu, yaa warra qabeenyi nu malee an namni biraa akkamiin waa qabaata jettu. Yaa bada hinaaftuu hunda, Oromoon ganaa tujjaarteeti babal'attee abbootii qabeenyaa biyya san keessatti taate, abbaa biyyaa biyya san keessatti taate. Wanni takka ta beekuu qabdu, nu isin bulchuu jira amma. Oromoodhaa isin bulchuu jira. Ol utaaltus gad utaaltus nu jala bultan amma. Tana qaceelloo gal liqimsi. Yaa dullacha jireenya isaa guutuu Ameerikaa taa'ee hanga ammaa Uber driver, Uber driver, Uber. Yoo maallaqa harkachuu hin dandeenye namatti hinaafuu maaltu fide? Namni dalagatee akkana fideeti waa mul'isa. Deemaa dalagadhaa kaa. Siistama hin qabdan. Biyya faranjii dhuftanii farshoo dhuydan. Biyya faranjii dhuftanii hashiisha aarsitan. Isin galee miti? Badriin nama tokko qofa odoo hin taane, dhugaa isinitti himu. Badriin nama tokko qofa odoo hin taane 70,000,000. Nama 70,000,000. Si galtee? Badriin nama tokko qofa odoo hin taane nama 70,000,000. Ameerikaa keessa jirta? I'm in America too. We'll see each other. Gaafa wal agarree deebisaa olii, ammas social media irra waa hedduu jechuun gaarii miti. Isin galtee miti? Miqqanyaan nama si ergatees ni beeyna. Eenyu akkas duuba jirus ni beeyna, irra geenye jirra already. Hin rakkatin. Atis Kaalifoorniyaa jirta? I'm in California too. Okay? I'm in.